Wallaggaa jirtu, ijoolleen Arsii jirtu, ijoolleen Tuulamaa jirtu, ijoolleen Maccaa jirtu, eessa jirtu? Jirtu! Jirtu! Hin dhaga'amu duuba sana jirtu! Ijoolleen Oromoo jirtu! Ijoolleen Tuulamaa jirtu! Ijoolleen Maccaa jirtu! Ijoolleen Booranaa jirtu! Ijoolleen Tuulamaa jirtu! Ijoolleen Baareentuu jirtu! Eessa jirtu? Eessa jirtu hin dhaga'amu? Hacaaluu Hundeessaa, Boonsaa Gurmeessaa, Waaqtolaa Jibitti, Dagaagaa Qumbii, Abeebee Kuraa, Kuttaayee Liiban Macha, Abeebeen Kurumaa Farsoon Buqquru. Dhugaa baana. Sababiinsaas hojiif ergama lafa kanarra dhufeef haga humna isaa fiigee oduun osoo hin taane hojiin waan mul'iseef fiigicha isaa kana xumuree boqote jenna. Oromoon baroota darban keessa hayyota, artistootaa fi qabsaa'ota qaalii lubbuun of biraa dhabeera. Baaroo Tumsaa fi Nadhii Gammadaa yaadannee, Eebbisaa Addunyaa, Yooseef Gammachuu akkasumas Usmaayyoo Musaatti darree gootota heedduu qabsoorratti darban, kan gootummaan wareegamanii fi achi buutee dhaban danuu sammuuf qalbii keessaa akka qabnu beekamaadha. Kun kan waggoota duraa yoo ta'u, amma immoo Waxabajjii 29,2020 halkan keessaa sa'a 3:30tti weellisaa, qabsa'aa fi ambaasaaddara aartiif muuziqaa Oromoo, fakkii fi mallattoo safartuu muuziqaa Oromoo kan dhaloota qubee, Artist Hacaaluu Hundeessaa ajjeechaa gara jaminaatiin umurii waggaa 36tti of biraa dhabnee jirra. Fi haadha warraa isaa Faantuu Damisoo waliin ciree nyaatee gara hojii isaatti bobba'uu hin oolle. Haceen bakka hojii kan biraas yaa ta'u istuudiyoo muuziqaa eessayyuu yaa dhaquu dhimmi Oromoo jiruuf jireenyi hawwaasaa sammuu isaa keessaa sakandiif dhibee hin beeku. Guyyaa wareegame kanas borii Oromoo tolaa, bara quufaa gabbina saba isaa fuulduratti ilaalaa waan socho'u natti fakkaata. Bor ammoo hojii akkamii hojjedhee uummata koo gammachiisu? Sii jirattiin jedhu. Sagalee koo kanaa walaloo akkamiin wal simsiisee dhiyeessu? Akkamiin qeerroof qarree kana onnachiisu? Akkamiin tokkummaa Oromoo hundee jabaarra dhaabee kattaa homaanuu hin cabne taasisu jedhee waan yaadaa oole natti fakkaata. Beellami isaa qibxataa jireenya dhuunfaa isaaf osoo hin taane jireenya saba isaaf akka ta'e garuu dhugaa ba'uun ni danda'ama. Sababiinsaas Haceen guyyaa tokko jireenya dhuunfaa isaa qofa nama yaadu waan hin taaneefi. Kanaaf ammoo agarsiiftuun bara namni hundi biyya keessa taa'ee qabsaa'uu mitii qabsaa'uuf yaaduun itti ulfaatu keessa maasaan gamaa lafa hin baasu jedhee uummataa jab jechisiisee jira. Bara 2006 yeroo inni sirba kana baasu Haceen biyya keessa hin jiru biyyaa baheera jedhamus inni garuu waa hunda uummata waliinan biyya keessatti waan dhufu fudhadha jedhee biyya isaaf lammii isaa keessa dhokate. Hidhaan qoraasuma dhiiraati jedhee kan amanu Haceen umurii waggaa 17ffaatti karchallee Amboo seenee saqqii achitti hidhate Maa'ikalaawwiitti waan jabeeffateef homaa osoo itti hin fakkaatiin weellisee Oromoo guutuu gammachiise. Abbaan isaa Obbo Hundeessaa Boonsaa illee sirba kana jaallachuu isaanii irraa kan ka'e ilmi kee reefuu sirbe jedhanii haga harmee isaa Aadde Guddattuu Horaatti manitti gahanii turan. Maasaan gamaa lafa hin baatu. Hacee jechuun wal harkaa fuudhiinsa weelliftoota Oromoo Alii Birraa faa irraa kaasee Abbitoo fa'iin itti fufe. Daawwitee faan faayamee Adinaan faatiin calaqqisee ture sana riqicha ta'uun dhaloota ammaa biraan dhiira gahedha. Yeroo dhaloota kana biraan gahu ammoo maqaaf weellise osoo hin taane gootummaa jireenyaaf tahanii argamuu of keessaa qabutti eda'uun qulqullinaa fi Oromummaa kan duraan jiru irratti dabalee dhiira dhiyeessaa turedha. Albama isaa jalqabaa Sanyii Mootii jedhu kana baay'ee isaanii mana hidhaa Karchallee Amboo keessatti barreessee yeroo baasu akkaataa uummati itti harkaa fudhate yeroo ilaallu jalqabumarraa Haceen nama walleef kenname ta'uusaa dhugaa ba'uun ni danda'ama. Baruma albama isaa baase sana keessa sagantaa jala bultii simannaa waggaa haaraa irratti weellisaa jaallatamaa waggaa kanaa jedhamuun Alii Birraa fi Qamar Yusuuf waliin sadarkaa keessa nama seene ture. Haceen albama tokkoon akkamiin akkas fudhatamaaf jaalala guddaa argate gaaffii jedhu deebisuun salphaadha. Of kennuu, filannoo jechootaa, sagalee miidhagaa fi bu'aa bayii hamaa keessa darbuudhaan waan hojjeteef akka ta'e ifa. Albama isaa lammataa Waa'ee Keenyaa hojjetaa osoo jiruu carraa konsartii hojjechuu Ameerikaatti argatee kutaawwan 30 olitti artistoota akka Jaamboo Jootee, Abbush Zallaqaa fi Nugusuu Taammiraat waliin hojii isaa dhiyeessuudhaan onnee hawwaasa Oromoo baargama jiraatanii keessa seenuu dandaheera. Albami isaas osoo inni konsartii Ameerikaarra jiruu bahee karaa oonlaayinii gurguramuudhaan akka biyyattiitti kan jalqabaa akka ta'e Itiyoo Tiyuub yeroo sana gabaasee ture. Beekamtii fi hojiin Hacee bara sana eegale osoo gad hin bu'in dandeettii fi cimina, bilchinaa fi ergaa akka bakakkaa waliin dabaalamee haga guyyaa lubbuun isaa darbuutti bulee ka'ee dabalaa akka wayinii turee mi'aawaa dhalootaa dhalootatti darbaa as ga'eera. Boris bara baraan darbee ni jiraata. Albamoota isaa lamaan boodas Maalan jira jedhee kiliippii ajaa'ibaa akka biyyattiitti bara sana injifachuun badhaafame hojjetee uummata isaan jabaa jedheera. Jirra jedhee fuulduree fi abdii Oromoo akeekee dhalootatti hamilee horeera. Jirra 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 bullee barii arguuf garaa nu bal'ise yaa nuyi yaa nuyi yaa nuyi yaa waa irraanfachuuf yaa waa irraanfachuuf. Yaa waa irraanfachuuf yaa nuyi Yaa waa irraanfachuuf yaa nuyi Yaa waa irraanfachuuf yaa nuyi Yaa waa irraanfachuuf yaa nuyi. Eessa jirta jedhee osoo dhaloota gaafachuuf jedhuu garuu carraan isaaf hin malle isa mudate. Haceen hojiiwwan isaa kanneeniin uummata biratti jaallatamus walitti fufiinsaan galma barkubeetti ergaa inni dabarseen onnee Oromootaa keessatti siidaa bara baraan hin diigamne ijaarratee darbe. Yeroo sanatti walleen Hacee akkamiin karaa miidiyaa darba jechuun Abbaa Taayitaa Biroodkaastii irraa akeekkachiisi darbus, sababa sirba kanaatiin ibsi garaa garaa bahus, Haceen homaa osoo rifeensi isaallee hin tuqamin, innis osoo hin rifatin waggoota muraasa saba isaa waliin jiraatee, Ergaa isaa akka bakakkaa sana bakka deeme hundatti dabarfataa turee osoo hin yaadamin yeroo itti hin yaadamnetti of biraa isa dhabuuf dirqamne. Haceen dhiira bakka itti argammuu qabu beeku, haasaa inni haasa'uu fi dubbii inni dubbatu kan namni isaaf filee hin beekne, goota faayidaan isa hin bitne, waltajjii kam irratti Oromoof abukaattoo tahee kan Oromoof dubbatu tokkicha tokkoon oliiti. Sammuu qareessa, beekumsa aadaa fi seenaan badhaadhe, seenaa qoratee, walaloon miidhagsee, sagaleen faayee uummata isaaf kan dhiyeessu, jaalala Oromootarraa, dinqisiifannaaf kabaja addunyaarraa kan argate ilma sabaa, mataa dhiiraa, fakkii eenyummaa, Hacee. Jirtu? Ijoolleen Booranaa jirtu? Ijoolleen Wallaggaa jirtu? Ijoolleen Arsii jirtu? Ijoolleen Tuulamaa jirtu? Ijoolleen Maccaa jirtu? Eessa jirtu? Boolee jirra jedha eessa jirtu? Boolee jirra jedha eessa jirtu? Ijoolleen Oromoo jirtu? Eessa jirtu hin dhaga'amu? Boolee jirra jedha eessa jirtu? Geerar geerar naan jettu mee ka'ee taleeluuree? Badi badi naan jettu mee ka'ee qajeeluuree? Ani maalan geeraraa tanoo yaada yeelalaa? Dhiirri geeraree hin quufne hidhaa qaallittii jira. Dhiirri geeraree hin quufne hidhaa qiliinxoo jira. Dhiirri geeraree hin quufne hidhaa karchallee jira karchallee amboo jira. Anoo maalan geeraraa tanoo yaada yeelalaa tanoo yaada yeelalaa. Hacaaluun wallee qofa osoo hin taane bakka Oromoon rakkate kamirraayyuu hafee kan hin beekne harka balleessa namaa yoo ta'u, lubbuun isaa darbuuf guyyaa 5 dura weelliftuu Aloo Daawweef Nuhoo Goobanaa bakka isaan jiran deemuun waan humna isaa godhee isaan cina akka jiru itti agarsiisee ture. Ol adeemtota jajjabeessuudhaaf as hafee kan hin qabne Haceen artistoota heedduutti karaa itti agarsiisuudhaan mul'ata isaanii waliin agarsiisaa akka ture dubbiin osoo hin taanee hojiin argineerra. Dhalooti Oromoo dandeettii qabu kamuu gola keessa deebi'ee dhiiga isaa waliin osoo hin taanee addunyaa waliin wal morkuu qaba kan jedhu Haceen tasa mataa gadi qabachuun kan isaaf hin taane quuqamaa ilmaati. Hacaaluun waamicha du'aa isaaf ergame meeqa bira gargaarsa Waaqa tokkichaan si'a baay'ee darbeera. Konkolaataan isaan galagalee hiriyoota isaa waliin hafeera. Karchallee Ambootti waggoota 5f akkasumas mana jireenyaa Oromootaa qaalii jedhamee kan beekamu Maayikalaawwitti dararameera. Alagaadhaan aggaammiin yeroo 3 ol isarratti aggaamamee jala darbeera. Ta'us garuu ishee gaafa Waxabajjii 29, 2020 galgala sa'a 3:30 sana jala darbuu hin dandeenye. Iji isaa Oromoo ija guuchise sun libsuu ijaatti libsattee achiin hafte. Lapheen isaa akka Oromoon afaaniif aadaa isaan boonee laphee dhiibee dubbatu goote sun onnee isaa Oromoo onnachiiftee dhiiga qulqulluu geejjibdu sana baraaruu hin dandeenye. Sagaleen isaa kiiloleen jirtuu jettee jireenya Oromoo gaafattee jiraachuuf abdii itti hortee turte sun yeroo uummati bal'aan jirtaa Hacee gaafatutti deebii kennuu hin dandeenye. Nuti sagalee ol kaafnee jirra jennus Haceen garaa jabaatee akka hin deebinetti nuun oodee nu jalaa use. Guyyaa tokko rakkoo Oromoo jalaa usee kan hin beekne. Oromoon ooduu caalaa du'ee awwaalamuu kan filatu Haceen humna isaa ol waan itti ta'eef jecha hojiiwwan isaa dhiisee deebiin waliin akka hin dubbannetti boqote. Waltajjii irratti ba'ee maayikii qabatee jirtuu jedhee nu gaafatee nuti ammoo jirra ittiin jennee deebisuudhaaf kana booda carraan argannu. Hacee tamsaasa kallattiin hojjaa gabaabbatee ergaa fi jaalalaan dheeratee arba ta'ee mul'atu sana weellisaa simbo qabeessa Oromoo aangessuuf mul'isuuf kufee ka'ee hojjetu sana weellisaa rasaasaa fi aanga'aa lammii isaa dararu fuuldura dhaabbatee afaan uummata isaa tahee darbe kana booda arguun qaamaan osoo hin taane abjuun yoo ta'e qofa. Guyyaa keessaa guyyaan abaaramtuun tokko Haceerra ooltee waa hunda jiraa irraa gara tureetti jijjiirte. Taatee kanaan maanguddoon gaddee, haati sabbata hiiktee imimmaantee, daa'imman dhugaa tahuusaa shakkaniiru. Oromoof goota dhabuun waan haaraa tahuu baatus akkasiin Hacee dhabuun yeroo inni baay'ee hojjetuu fi kan durii caalaa ifee mul'atutti nu jalaa dhaamsuun isaa godaannisa bara baraa onnee keenya irratti dhiisee darbeera. Haceen saba isaa qananiisee amala waan balleesseef jecha Haceen bor maal jedha? Quuqama keenya isa kamiin nuuf dubbata jedhee yeroo isa eeggatutti biliqasa dhabuun nama dhukkubsa. Dubbiin Oromoo, dhimmi Oromoo bofa maaloo lixxetti taatee harkisuuf cita, dhiisuuf lixatti taanaan xumura ishee miidhagsuuf rakkoof gadadoo saba isaatti luugamee akka godhamuuf osoo watwaatuu hojiiwwan isaa jiraatoo tahaan nuuf dhiisee ofii nu biraa godaane. Nutis madaa keessa keenyarraa dandamachuu dadhabnee guyyoota wareegamuu Hacee dura turan hawwaa osoo jireenyi fiilmii tahee rimootiin boodatti deebifnee jennee abju'ataa jirra. Haceen daba tokko hojjetee yakka hamaa dalagee osoo hin taane hojii gaarii hojjetee uummata isaa biratti kabajamee Oromoof waan qabsaa'eef dhugaa waan dubbateef wareegame. Hacee bara baraan yaadachuuf garuu tokkummaan Oromoo jaalalli walii keenyaa barbaachisaadha. Kanaan ala Hacee yaadachuun waan yaadamu hin ta'u. An xumureera. Seenaan Hacee garuu hin xumuramu. Boolla kee daadhiin yaa guutu. Batama kooti yahoo naaf gameera waa'uu hin dhukkubni jaalala kee gaaf tokko wayyaa atis naan hubattu gadoon koon si'aawu. Uffannaan naan tolu nyaannaan naan sifaa'u takaalamee hin jira. Tabbaatu waraannata. Surree jilbarraan dhumte tabbaatu waraannata. Roorroo qe'ee ofiitti dhufe tabbaatu tattaafata. Tabbaatu tattaafata. Yoo yartuun nama nyaarte maal saakkaanii ilaalu nyaara dhoowwatu malee akka ishiin lamuu nyaarree biyyee nyaachisuu malee yoo sartuu raananii gaafa sodaatamanii gaafa sodaatamanii. Maasaan gamaa lafan baatu, maasaan gamaa lafan baatu, talbaa facaafa tataate, talbaa facaafa tataate. Nuti duunee tokkon taa'u, wal gaggalaafa tataate, wal gaggalaafa tataate. Deemulee yaa boora boorri, lolan malee maal gooti koorri. Qabi! Maasaan gamaa lafan baatu, maasaan gamaa lafan baatu, talbaa facaafa tataate, talbaa facaafa tataate. Nuti duunee tokkon taa'u, wal gaggalaafa tataate, wal gaggalaafa tataate. Deemulee yaa garba ciisa, daangaa ofii maaltu gadhiisa. Oligaa kana gadii xaafii calleessan, manamaa qeerroo jabeessan, oduu sobaa maaliif odeessu, saba qulqulluu maa xureessan. Deemulee yaa garba ciisa, Oromiyaa maaltu gadhiisa. Qabi, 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 qabi. Kana gadii xaafii calleessa, manamaa qeerroo jabeessa, oduu dharaa maaliif odeessa, saba qulqulluu maa xureessan. Deemulee yaa garba ciisa, Oromiyaa maaltu gadhiisa. Qabigaa! Qabi, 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 qabi.